Oduu gaddaa onnee namaa cabsu Harargee lixaa aanaa Xuullootti daa'ima ji'a 5 dabalatee namoota 3 milishaa mootummaa bakkumatti rasaasa itti hidhanii manuma isaaniitti ajjeesan. Daa'ima ji'a 5 kana kan hedduu nama dhibuu fi keessa namaa akka malallee nama miidhu haadhuma harkatti ajjeesan. Haadha harkaa fuudhuu didanii haadhuma harkatti rasaasan daa'ima ji'a 5 ajjeesanii nabsee baasan. Yeroo adaadan isaa irra gortee ijoollee hin cafaqinaa jettullee achumatti adaadaa isallee walumaan ajjeesan. Dabalatanii abbaa isallee akkasumatti ajjeesan. Bakka tokkotti nama 3 maatii tokko keessaa rasaasa milishaan ajjeefte. Akkam jirtu daawwattootaaf kabajamtoota Oromaan nabseetu nu keessa jira nagaa isin gaafatu hin dhiifnu. Namoonni chaanala keenyaaf haaraa taatan subscribe godhuu hin dagatina, viidiyoo laayikii godhaa, yaada keessan komentii jalatti nuuf barreessaa. Akkasumallee biyyarraa namoonni nu daawwataa jirtanii fi namoonni maatiin keessan biyya jiru ispeeshaalii ijoolleen Harargee viidiyoo kana share godhaa hamma dandeessanii. Akkasumallee yaada keessan komentii jalatti nuuf ibsuu hin dagatina. Dabalataan ergaa gabaabaa gama telegiraama keenya Oromaan jedhuun ergaa gabaabaa viidiyoo fi suuraan deeggaramee maqaa keessanillee yoo dhuffattan maqaa keessan hin saaxillu nu erguu hin dagatina. Rakkoo keessafuu Harargee lixaa yeroo ammaa kana jirtu akka malee waan hedduu nama gaddisiisa fi waan hedduu qalbii namaa cabsaati. Daawwattoota keenya mee bal'inaan isiniif qooda. Daa'imni kun akkamitti du'ee fi abbaan isallee akkamitti du'ee fi adaadan isallee akkamitti duute kan jedhu bal'inaan isiniif qooda. Oduu guddoo isiniif qabadhee dhufeetiin jira jechuudha daawwattoota keenya kabajamoo. Aga dhagaha Saa'udii irraa gara Itoophiyaa namoonni birrii ergatu barbaadan gatii madaalawaa ta'ee fi haala saffisa olaanaa qabuun maatii keessan biraan kan isiniif dhaqqabsiisuu danda'u amaanaa online dubbisa. Teessoon teenya magaalaa Riyaad baankarraa duubaan gamoo lammaffaa irratti argamna. Lakkoofsa bilbilaa kanaan nu qunnama. Duwwaa 5 62 61 Duwwaa 7 32 haloo jechuu ni dandeessu. Lakkoofsa dabalataa kan WhatsApp Duwwaa 58 38 74 2 93 WhatsApp irratti haloo jechuu ni dandeessu. Amaanaa online. Jalqaba irratti daa'imni kun bakki itti du'e Harargee lixaa aanaa Xuulloo daa'ima ji'a 5 dabalatee namoota 3 kan bakka tokkotti du'e jechuudha. Daawwattoota keenya kabajamoo kan ajjeese milishaa mootummaati jechuudha. Ajjeechaa jublaan Harargee keessatti raawwate kana wal qabatee namoonni maatii namoota jalaa dhumanii kana ergaa dheeraa wayii bifa barreeffamaatiin inboxiin nu ergee jira jechuudha. Maqaa isallee nageenyaaf akka tuqamu nama hin barbaanne jechuudha. Yoo maqaa kiyya tuqxan yookaan boru karchalleen jira yookaan reeffa kiyya akkuma kanatti isinillee miidiyaarraa itti haasottanii kanaafu maqaa kiyya hin eerini. Ergaa kana garuu qilleensarra oolchi jedhee waan na ergeef anillee gurra daawwattoota kiyyaatiin yookaan ilmaan Oromoo biraan ga'uuf nan dirqama jechuudha. Daawwattoota keenya ergaa isaa kallatti maammee isiniif hin dubbisa nafaana tura. Namni maqaan isaa akka eeramu hin barbaanne kun jiraataa Araddaa Haqa mul'isi. Ergaa isaa akkas jechuun eegalee qaamolee nageenyaa milishaa raayyaa ittisa biyyatti makamtan jechuun manarra deemanii ijoollee qabaa turan. Maatii kiyya keessa gurbaa ol adeemaa tokko fuudhanii deemuuf wayita jedhan abbaan dura bahee ni dide. Gurbaan umriin isaa waggaa 16 barnoota kutaa 9 barata. Akka carraa maatii bira dhufee ture yeroo kanatti milishaan dhufee raayyaa ittisa biyyaa deemta jechuun mucaa kana butanii ka'aniin yeroo kana abbaan duratti bahee hin fuutan jedhee yeroo didutti abbaa ilmuma isaa duratti rasaasan ajjeesan. Waan Oromoon Oromiyaa keessatti taate yookaan biyya isirratti bara kana taa jirtu sareelleen hin taane keessafuu Oromoon Harargee yeroo ammaa kana jechuudha. Daawwattoota kiyya ilmoo abbaa ilmuma duratti jechuudha ilmoo waggaa 16 kutaa 9 tan barataa jirtu achumatti duratti ajjeesan jechuudha abbaa isaa. Itti fufa jechuudha daawwattoota keenya yeroo rakkoon kun dhalatu obboleettiin nama ajjeefame kana adaadan ijoollee olluma san jirti olluma kana jirti ganduma san jirti jechuudha. Olluma san waan turteef itti birmatte miseensi maatii kana erga abbaan ajjeefame booda ijoollee akka hedduutti cafaqaa turan cafaquu eegalan yookaan tumuu eegalan ulee gurguddoo fudhatanii tumuu eegalan ijoollee tana jechuudha. Gurbaa qabuuf dhufan sanillee hangafa isaa jechuudha.
jechuudha yookaan ilmoo hangafaati yoona kana adaadan ijoollee kana obboleessa kiyya ajjeeftanii ijoollee hin ajjeesinaa dhiisaa jettee gara ijoollee gortee dura dhaabbattee turte adaadaa isaa kanallee hoggasuma rasaasa itti qabanii ajjeesanii nafsee isaa isii baasanii jechuudha ajaa'iba dhugaa rabbi ijoollee lamaan yeroo ammaa kana hospitaala Ciroo yaalamaa jiraachuu kan himu jiraata aanaa achittillee mana haakimaa sanattillee namni xiyyeeffannaan yaala barbaachisu kennuuf akka hin jirre yaaddoo qabu nuuf ibsee jira jechuudha itti fufuun ammallee warra ajjeefaman sirna awwaalchaa hin dandeenye namoota muraasa milishaan murteesse qofaatu sirna awwaalcha isaanii irratti argamuu danda'a yoo immoo kan namoonni milishaan hin ajajiniin alatti namni bira awwaalcha nama sanirratti kan argamu ta'e yookaan innis ni ajjeefama yookaan akka karchallee hidhamu ergaan darbee jira akkasitti nuuf quba qabaadha jechuun jiraatan kun ergaa isaa haala kanaan nuuf erge jechuudha kanumaan wal qabatee nama birarraa mallee yeroon akka nu geessetti haati daa'ima waggaa 5 jalaa du'e kun akka carraa taate abbaa manarratti dhiiftee gara yookaan manatti dhiiftee gara magaalaa deemtee turte yeroo isiin magaalaa deebitu wanni taate abbaa manaa isheelleen du'ee jira waan ta'eef jechuudha isheen akkasitti du'a jalaa baate silaa isheelleen waliin kan duutu rabbiin haala saniin du'a jalaa baase jechuun namni kun dubbatee jira jechuudha itti dabaluun guyyaa borumtaa ta'anii awwaalcha nama kanarratti yeroo nu gara qabrii deemnu yookaan awwaalcha nama kanaatiif yeroo nu baanu namni baay'ee waan tureef xiqqoo tasgabbiin hin turre gidduu kanatti qaamoleen nageenya milishaan dhufanii reebuu eegalan nama walitti qabame irratti dhukaasa bananii haati warraa kiyya daa'ima qabattee turte ishee qabanii rasaasa itti dhukaasan daa'ima ji'a 5 yogguma san harkatti duutee jedha inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun haala kanaan jechuudha daa'imni ji'a 5 jechuudha haadha manaa harkatti duutee jechuudha daawwattoota keenya rasaasa milishaa mootummaatiin jechuudha dhukaasa kanaan daa'imaa fi haadha warraa isaaniiti kan bane hoggana nageenya araddaa haqamulis nama Muhammad Ahmad jedhamu ta'uu kan eere namni kun rasaasni daa'ima haadharratti dhukka'ee haadha madeessuun amma hospitaala dhagaa cabsaa magaalaa Hirnaatti argamutti yaalamaa akka jirtus namni kun ni dubbata jechuudha haati daa'ima sanillee jechuudha rasaasa madoottee akka malee jechuudha yeroo ammaa kana yaala irra akka jirtus namni kun ni dubbata jechuudha itti dabaluun obboleessa barsiisaa tokko qabanii isallee dhimma kana miidiyaa hawaasummaa irratti baaste jedhanii hidhanii jiru nama waan biraa dhiisi sooshaal miidiyaa irratti illee waan tokko rakkoo uummanni keessa jiru baasee barreesse yookaan ol baase jechuudha ni hidhan yookaan ni ajjeesan jechuudha dhugaa rabbii hedduu waan baay'ee nama dhibu jechuudha hundumaafuu Harargeen rakkoo hamtuu hangana hin jedhamne keessa jirti kana dura akkuma isiniif gabaasaa ture daawwattoota keenya Harargee waraanni kumaandi boostiin irratti labsamuuf deemaa jedhee kan kana dura isiniif gabaasaa ture osoo oolee hin bulin har'allee kaleessallee nama meeqatu du'e jedheetiin jechuudha aanaa kurfaa calleetti isiniif gabaasee ture guyyaa san durallee haaluma saniin namni sudi dargaggoon sadii bakka tokkotti du'an jechuudha kaleessallee akkasitti du'anii har'allee kunoo amma taateen kun daawwattoota keenya taateen kun waan har'aatii miti jechuudha waan amma qoratamee dhugaa jirtu qoratamee irra gahamee oduu qulqullootte isiniif hinne malee fakkeenyaaf kan nama sadii kun kan abbaa fi ilmoo fi akkasumallee adaadaa isaanii kan bakka tokkotti du'anii kun jechuudha kun waan guyyaa 7 duraati jechuudha almost irra gara guyyaa 8 na fakkaate akkas na fakkaate irra gara guyyaa 8 jechuudha xiinxalaa siyaasaa Jawaar Mohammad kana dura gama peejii Facebook isaaniitiin maxxansanii turan jechuudha ergaa kana dabalataan BBC illee qulqulleeffatee waan san dhugaa ta'uu fi soba ta'uu qulqulleeffatee gama fuula miidiyaa BBCtiin maxxanee ture jechuudha daawwattoota kiyyaa kanumaan wal qabatee immoo namni dhuunfaalleen ergaa kana haala kanaan keessa naaf erge jechuudha waan kana miidiyaa kana hin amannu jenne jechuudha namoota naannoo san jiran kallattiin qunnamnee kan gaafanne jira jechuudha nama tokko immoo miidiyaa irratti illee fiddee gaafii tokko godhuuf jechuudha maaliif gaafii nama san waliin goote jedhanii gara karchallee oofan yookaan rasaasa itti qaban waan ta'eef miidiyaa irratti nama gaafachuu waan hin dandamneef namoota naannoo sanitti dhiyaatanii fi rakkoon kun naannoo san jiru kallattiin itti dawwallee gaafachaa turre rakkoon kun dhugumaan dhugatti akka jiruu fi uummanni keenya rakkoo hamma
waan hin jedhamne keessa akka jiru sababnis waraana bilisummaa Oromootu isinitti galee achi jira waraana bilisummaa Oromoo qallabaa jirtanii ijoollee keessa wanni isin gara raayyaa ittisa biyyaa hin ergineef waraana bilisummaa Oromootti galchaa jirtanii isaan qallabdan jechuun ummata hularratti waraana itti ramadanii waraana fuulli isaa hin beekamne kan qaamni isaa jala hanga gubbatti jechuudha ija takkaan ilaalamu kana ummata Harargee irratti ummata miskiina siivilii waan tokko hin qabne irratti ramadanii ummanni gadi bayee mana gadi bayee waa bitatee galuu hin danda'u gabaa bayee waa bitatee galuu hin danda'u horii gurguratu horii manatti galatu hin danda'u maallaqa baankii kaatuu hin danda'u maaliif gurgurtee jedhaniin dhugaa rabbii rakkoo ummanni Harargee lixaa keessa jiru namni tokko hanga har'aa miidiyaaleen maaliif akka irraa qorrefate I don't know waan ta'e naaf hin galle hundaafuu hawaasa keenya rabbi haa birmatuuf malee kun birmannaa rabbi yoo ta'e malee birmannaa ilma namaa waan namaa gootus hin qabdu rabbi isaanii haa birmatuma jenna waan biraa waan tokko waan jedhu hin qabnu waan barri fide kan Wallaggaa fi Gujii keessatti ilaalaa turre kunoo Harargeellee itti futta'ee jira jechuudha daawwattoota keenya kanaafuu ergaa keenya kana amma dandeessan sheer waliif godhaa guyyaa guyyaan odduulee oowitu Oromoof Oromiyaa irratti taatu kamiyyuu dhagahuu barbaannan jala buunee waan dhugaa ta'e qofa kan isiniif dhiyeessinu ta'a filannoo keessan chaanaala Oromaan godhatu hin dagatina subscribe godhaa miseensa maatii keenyatti dabalama akkasumallee viidiyoo laayikii godhaa yaada keessan komentii jalatti barreessuu hin dagatina daawwattoota keenya sagantaan keenya kaafee itti fufaa sagantaan keenya kanarraa asumarratti goolabamaa sagantaa itti aanu nama walitti deebinutti nagaa ta'a.